Salaam alaikum yaa Oromoo bakka jirtanii haa, yaa Oromoo baabbilee dhumte, cinaasan dhumte, yaa Oromoo bakka jirtanii haa. Ammaa baabbilee lolaatti deemutti jira, dhumte ijoollee. Yaa Oromoo, namni saalii Arabjaan, yaa Oromoo, Oromoo fixe duula irratti duulchisee halkanii guyyaa isaatu jara soddaa ka walirraa fuudhee walitti kannee wajjin jiraatutti jiru isaan waliin gatutti jira. Baabbilee ilaa Hawaashitti hin barbaada jee. Yaa Oromoo dirmadha, yaa Oromoo kaa, yaa Oromoo kaa bakka jirtanii, yaa Oromoo kaa, Rabbi isin haa gargaaru kaa. Yaa Oromoo, saalii Arab biyya fixe, bakka abdii illeen nu bu'e. Oromoon dhumte. Baabbilee ammaa guyyaa har'aa jummata kana lolaatti deemutti jira, ammaa du'a baabbilee fidutti jiran. Yaa Oromoo dirmadha bakka jirtanii, yaa Oromoo wal gargaara, yaa Oromoo kaa, yaa Oromoo kaa, yaa Oromoo dhumte, cinaasanii fi baabbilee dhumte. Moo isaan Oromoo miti jettanii nutti ilaaltan? Yaa Oromoo, moo isaan baabbilee miti jettanii nutti ilaaltan? Yaa Oromoo, dhumne nuti, nutti dirmadha. Ammaa kunoo magaalaa Baabbilee meeytaatti ol fidutti jiran. Yaa Oromoo, nutti dirmadha. Namni saalii Arabjaan hoogganaa waraana Somaalee ta'eeti akkanatti dirmachuudhaan ummata dhabamsiisutti jira, addunyaarraa ummata fixe. Yaa Oromoo dirmadha, yaa Oromoo dirmadha bakka jirtanii haadha gargaara, yaa wal gargaara, yaa ba walitti ilaalinaa namni dhume. Lolli lola gosaatii miti. Osoo lola gosaa jettanii walitti ilaaltanuu Finfinnee walakkatti yaalammaa isin marsitu Somaaleen. Lolli lola gosaatii miti kun. Lola bosoosoo fi bakkayyuu dirmatanii budulaan. Lolli lola gosaatii miti. Lolli lola gosaatii miti. Lola gosaa jettanii osoo ilaaltanuu walakkaa handhuura Finfinneetti isin galchutti jirti dhiirti. Daangaa daangarraan isin marsanii isin marsutti jirti dhiirti. Daangaa daangarraan isinitti tarkaanfatutti jirti. Wal dhiisaa, waliin nyaatinaa teessanii. Walii galaa, tokko ta'a, tokkoomaa diina ofirraa dhoorkaa. Hoggaa tokko isinirraa bu'e tokkootu isin koruu fedha. Bakka abdi illeen hin hidhamne. Maaddonni isaan hidhamne isinirratti lolutti jira. Mana hidhaa keessa taa'ee maallaqaan uummata isinirratti dalaysiisa.